Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagee qabdanii, fayya qabdanii? Salaamtaan teenya ta'uun irraa burqite bikka isin jirtaniif marratti isin haa geessu jecha, har'a piraankii takka ta'a addaatiin isin qabadhee dhufe. Piraankiin kunis maal yoo jettan, Biiftuun amma duraa, geeliin tiyya amma duraa amartiin na jalaa hattettee piraankii na gootee turte. Anis piraankii sani irraa kafalachuu deema. Maallaqa tokko finnee mana namaa jirra. Achittiin irraa kafalachuu deema. Hanga piraankii dhumaa isittiin wajjin tura, daawwadhaan isiniin ja'a. Inni amma dhammee. Biiftuu. Biiftuu. Homme gutakka. Dhuftee? Maal akka turte dilaata? Nama wayaan jira malee. Dhiibadha. Nama jiraattu dhiibattaare. Taa'umatti hin jira. Wayis gaafachuu fedhe beekte. Wayi na dhibe malee na dhibe kaa gadhe. Akkaan itti dubbadhu hin beeku. Mana malee sirri baate. Manuma namaa egaa dhufe malee na dhibe. Guutiin ta'a akka inni maallaqa rooba hojii isaanii garte. Maallaqa rooba quubii kan hin eeyyatu hojii isaanii hin deemne. Maallaqni isaan dhufu irru. Shaantaa keessa kun shaantaan kana hundaa baxxachuu dandeessa. Inni kanaaf jemmi kiyyoo hin jirtu. Si keessaa fuudhee maallaqa. Yaa 200. 200. Ee. Anee. Si malee eenyu waasnaa maabisii wajji dhufe. Tapha jirta. Maal tapha jira? Dhugatti hin jira. Xabni maali? Xabni waan kana keessa hin jiru baras. Maal na laalta akkatti? Hayi. Waan dhugaatii si gaafachuu jira. Yoo fuutes fuudhee naan jee. Maal rakkoo qaba yaani? Wallaan naga hojjetta wallahi. Maal rakkoo pilaastii qaba maallaqa si biratti lakkaa'ee miti. Nama fudha shantaa. Eenyu fuudhera? Eenyu fuudha? Yoo si ta'e eenyu fuudha? Xayyee shaantaa ittiin nyaate moo? Ayyee. Shaantaan kana. Ayyee. Shuf. Shuf hundaa olaati. Ayyee. Ifiif nyaate moo? Bara keessaa bararee eenyu? Eessa dhaqa xayyee? Eessa dhaqa? Bikkeenni dhaqu naa eenyu? Yoo inni bikka dhaqu bikkeenni dhaqu beekte. Rakkoon qabu. Anumaaf si wajji jira eenyu jira? Duba maal goota maallaqa mana namaa nagaa fudha. Mana nama nagaa fattaa duba maallaqni bisa dhufe irratti quubin nama kanneen inni dhufne eessa kuta? Jinni keessaa fuudhe. Maallaqa kee fuudhe. Eenyu fuudhe? Maallaqa kee yoo mana darbitee jiraatte. Manatti akkamitti hin darba? Lakkoofne fuunee hijaabni as keessa keenya mana darbamu hijaaba akkam akkanaa jira. Manattu dhaanaa fi tamatu bee Eenyu hojii fuudhe tayyee? Anattuudhaayi. Yoo maallaqa kee hin fuune miti. Yoo maallaqni akka sirraa argatee jiraate. Yoo mana darbitee jiraate gallee mana barbaada. Mana namaa jirraa miti. Yoo Mana namaatti gaastee amma bara irratti eegaloo jira. Yoo maallaqni sirraa irratti wanni jiraate eegaloo mana wanni eegaloo afaan walii qabee taa'u jiru. Usee na usee mi maallaqa qabneen kan na jeeqsee yoo kan deemu mi'a isaa fidee itti kan irratti. Haa 200 siree kana gatti guddaa kan ta'u. Sumaa fuudhee fide kan bakka sanaan maa keessaa fuutare? Seeraa miti kun godhate. Akkamiin godhadha? Waan keessaa fuudhee eenyu keessaa fuudhe maallaqa hojii isaanii. Wallahi billahi naa rafuu biyyaa. Maaliif haa? Aaramaan fidee waan kana yoo waan fuutatti haarta. Amma laata waan fuutatti haarta. Ana malee kee fuudha. Eenyu fuudhe ree? Jinni fuudhe moo? Ni deemme moo? Miila qabaatee kute? Ni barare? Waan jimaa kana dhiisi gaa biftuu fiti. Kalaas kaayetiin nama yaamee ani gidduu dubbatani. Nama yaameetiin akka maallaqa sumaa fuudhe mana Yoo namni namni fuudhe. jiraadde argaa kun namni yoo mana kalbitti jirtee miti haala. Michiyyoo maallaqa qofa qabdi michiyyoo hin mana. Way duba isin manuma san keessa jettee miti. Gisee hojii isaanii Fuune gisee afaan maallaqa quubbiti kan isin jaa lafa koolisoonni bira jirti. Isin nu bira hin jiru. Baay'ee bire. Bas kan barbaanna kaawliin mana keessa jirraa miti Hin biraa. jiru mana keessa. Eega baane maallaqni kuni mana keessaa baanee waliin hin dhufne. Maali maallaqni ifiif kee maallaqa keessaa fure beber wanni kun. Maallaqa keessaa fuudhame yoo lafaa fuudhame. Anaan maallaqa fuudha. Ee sumaa fuudhe maallaqa bikka keessatti. Malee eenyu fuudhe akka obbo lameen guutii maallaqa fuudhe kanneen biraa deeme. Ee lafa. Maal eedde sama hanjamaa na goota hanjamaa si godhutti hin jiru maal taate hooti. Maal ta'e maallaqa fuudha sa? Maal ta'e fuudhaa yoo waliin fuudhattee waliin bitadhattee fuudhattee yoo waliin bitadhattee fuudhattee rakkoo hin qabu gise biraan si hannamee fi deemma deemne maallaqa qubitti guuti safaaxee. Gizee safaaxaa gizee safaaxaa safaaxaa gizeen dhugaa dhugaa. Leesha akka nama na jalaa shashalleessita jala. Duuba maal sosobeessite yoo maallaqni bade anaa fuudhe. Si fuudhee kaayee ati katti nama tuffattee akka nama tanaan nama jabsisee yeroo eenyu fuudha jinni fuudha eenyu deemaa Dubbuma ta'e tanaan tuffachuu jira. Dubbii lamaa tuffatta maallaqa isa isa Maal ta'e maal dhageetti maallaqa ishee fuudhe. Maal ta'e dhageetti maa ittiin beekaa ati fuute. Maallaqa ishee amata meeqa waliin galu jira kun amata fi cinaa keenya maal godhee maallaqa fuudhe. Hin beeku gaamiin kanarra guyyaa keessa harkaan deddeema yeroo illee maa ittiin beekaa ree ilmi namaa ni qayyarama. Waa maggan. Duuba maallaqni kun mee isa dhaqeen jaa maallaqa keessa saniifuu. Amma dubbiin hanjamaa horaadhis namaa jira namni sun dhaga'ee miti maallaqa fidi. Kanneetni bira yaana. Seera jettee maa kan eeguu maallaqa fidi yalla. Wallaahi ajaa'iba nutti mul'isa. Wallaahi billahi. Maal ajaa'ibu maal ajaa'iba sitta? Maal ajaa'iba sitta? Anaa fuudha maallaqa kee namni Eenyu fuudha? Eenyu fuudha naaf si qofa? Eenyu fuudha naaf si qofa beeku shaantaa? Eenyu fuudha? Nama biraan nuti beeka. Mana namaa jirra. Mana namaa jirra. Kalaas mana namaa eegate mana namaatti jinniin beeku maallaqa fidi hanqisa. Anis maallaqa fidi mana namaatti ni nusa. Maallaqa fidi baatte eessatti nusa ree afaan kamii nusa? Maallaqa quubi namaatiin kan najeetiin dabala. Waay. Inta namni hattuun asii hawaas maallaqa keetiif hin qabnu. Fidi hakala see hattummaa kuusi fuutee mitiifi. Wallaahi billahi maallaqa kee fuudhe. Hin fuudheen akkam isaa? Ifiif deeme. Ifiif deema. Kokkub jedhe moo ni bararamoo? Maali miila qabaatee deema? Yoo mi'as maallaqni akka deemu eegala. Mana kan beektan quraana fi quraana si qabadha. Amma maallaqa kee fuudhe. Fuudhe yoo ti fuudhe eenyu fuudhe? Mana irraa irra Leeshaa irraa irra si biratti ni zaabee si biratti ni zaabee akkamiin irraa irra. Yoo si boodatti zaabee sirra kaa. Nama kan ta'e naaf beekaa duree wal beekte. Wajji dhufne wajji dhufne asirratti namaa kanna. Anaaf beekaa. Naaf wajjin dhufne. Adda baanee. Adda baanee naaf adda baanee. Addan baane. Xaayee Shaantaa kan fudhattee si deddeemuu jirti. Shaantaa kan fudhadhee deemu sayidaa kan ija gumee hojii manaa taatee dhibba fidee ilaale. Fidee ilaale hin jiru. Eessa fuudhee keessa? Sumaa keessa fuudha faaya. Akkamitti na kaasaa fuudha? Ana Nama ani fuune. Haaromni miidhaa. Afaan Oromoon beekaas. Si fuudhe si malee namni fuudhe hin jiru maallaqa lafa. Duraanuu akkuma asii shashakkaa. Maallaqa narraa irratti yoo naan jette bari. Maal irraa irra tokko eebi ati sirratti ni saamne eebi akkana eebi fi jinni ni jirtu bareeddu sirratti ni saamne maallaqa kana quba kana siin jimu siin hin jiru. Biratti Baay'ee ni barare gobla qaba miilaan deeme hanganitti naa bata jilumme qaala tola waan binne hayyee eega mana sinii gabbaa haa taphatti meene Silaa akkam lolaa? Yaa mana kana taate maallaqa quba harkaan deddeemtaan taate. Ati qaanyiidha Ee fudhatee ati maali nama guddaa kana namni guddaan akka harkaan deddeema kaafattu yeroo tana keessa saniifuu maallaqa lafa kaayee fudhu anuu harkaan deddeemtu kana hin beeku. Magan guyyuma guyyaa waa garraa namaa maaliin si qabate maaliin as keessa hojii jaamne hojii as keessa sanii. Ee akkuma kana sumaa fuudhe ayoo harkaan hin fuudhe sila afaaniin fuutamoo miilaan fuudhe. Lakkooyitee wali fuutes keessa keessa Ee asuma keessa fuutumaa fuudhe eenyu shaantaa kiyya harkaan qabate eenyu shaantaa kiyya tokko duraan. Kalas fuudhee qonnarraa fudhadhu. Of fuudhee irraa fudhadhu. Addanatti nama kanaati. Maallaqa irraa miti lafa. qonnarraa fudhadhu. Maaliif harkaan danda'u hattuun qaanyee namni harkaa waatu. Haate fuudhee maal fiddare? Astagfirullah. Ayyee fide keessuma kun. Fuutee mi maallaqa nama gobii kan jirti. Ni yaada namni sin danda'e qaanyii. Wallahi namni nallee hin dhageen namni na arge. Yoo na dhage na arge. Mahallaqa fuudhee yoo taate saniifuu. Ee fuudheetiin lola fuudhee. Oh! Way hattuu harkaa deddeemtaan takkaa wal harkee. Haddaa namni asumaan nama gaafa fakkaatatti asumaan akka deddeemu. Harkaan namni deemaa san dhufu. Ajaa'iba! Sanuu hattuu lafaan kana jabaatti jaati ijaan jabaatti bagaan fuudhee teessee saniifuu. Ishallee gaafattu isa mana namaa jira Ati nama qollee gaafattu maallaqaa naannoo fuutee jechuudha. Eenyu fuudhee eenyu fuudheen jaa eenyu fuudheen jaa. Maallaqa kee akkamittiin fuudhe kiraam astaghfirullah jeen tarabbi si araara maarra maal nyaatte namitti. Fuudhee naan hin jette damma. Maal afaanii fuudhattee ammas qayyartee yoo maal argatee fuudhee. Maallaqa kee fuunee sin jesi inni fuute jeen arra deemu jira saniin fuudhe sin jee baramma. Maal humna Obbo dubbata akkama mataa na wareessita. Maal dubbata akka sooreessaa maallaqa si fuudhee maallaqa si deebisi. Xaafoo dubbachuu jiraachite. Eessi eessi fuudhee. Mis maallaqa hojjumaan loqone namni biraa tokko halakkaa hin jiru. Akka astaghfirullah alazim. Maa akka siree jettee Wallahi billahi ajaa'iba natti taate osoo nama biraa taate ammasitti ol kaata akka wal tumnaa miti akkam jeetti. Waltumis wanni fidan jirtu bar maalee maallaqa namaa. Si keessaa fuudhe maallaqa kuubii kana jecha si saabee si bira naaf si mana namni saabee jira tokkollee sumaa fuudhe keessaa. Tokko namni fuudhe hin jiru. Anjama akkanaa kana beeku. Anjisee anjama anjama qabdi. Giseen dhugaa dhugaa qabdi. Maallaqa takka as keessa adeebisi bara haala takka as biraa hin gabbaa keeti. Yoo fuutee jiraattee waa fatte. Ana fuudhee qaanfata. Haa eenyu fuudharee nama biraa hafuurri jira. Maal nyaatte irra? Maali nyaanni fayyaan qaba. Moonni mirqaante moonni haraarte. Maafi naraara Maal fayyaan si qaba. jiraree? Fayyaan qaba. Ana mallaqa kee fuudha. Maa fuudhe mana eenyu fuudhe eenyu shaantaa kan harkaa bu'u qabu isaa? Fayyaan qabdu kalaaf maallaqa kee fuudhee kafalaa dubbii biraan danda'u. Dabi yalla dafi fidii kottu maallaqa safaa ta'uu eegi. Biiftuu! Haa haa haa! Biiftuu haa! Biiftuu! Gowwaa maaraa. Alala walala wayiskiriimu tuqee daawwattootaaf hordoftoota keenya biiftuun haalatee kuttee nama keessaa iyya. Biiftuu! Biiftuu! Baay'ee biraan. Firaanki wallah. Wallah firaanki si godhu jira laa. Kaameraan itti muka nyaata agartaati. Laala gadhii. Wallahi firaanki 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 firaanki. Wallahi bilaree osoo galaan kokkoluu jira beektaa amma biraan kennaan hin aare. Aalaan daawwattootaaf hordoftoota keenya. Nan garsiisis. Woi woi woi. Alla araaramu ditte. Kumaan garsiisa. Laa reefu naare wallahi reefu naare. Ala. Amma naare. Laa wallah firaanki si godhu jira. Astaghfirullah. Maallaqa ate wii maallaqa akkamitti biyya laata? Ati deengadda hamarti ati itti eegumsa akkasii nama waajjira. Kafala deemu harkaan kafala kafala fida. Amma Dhageessee ammoo onneen dhaadhaan jette ammaa suudhu deema wallahi. Harreen tumatti na kiraame kana tuma jeetu maal harka kana godhee taa'u jiru wallahi si jalaan dubbanne bara. Wallah dubbachuu diddee duraan sila akka xaxxatan jettuuf si yaale haa xaxxatan. Natti ulfaatte gaaf. Jechuu diddee. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun firaankiin kana fakkaatti naa milkooyte. Subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Xuyixan malee waan san biran kutira. Kanaafuu biiftuu dhiifamaa akka dhiifama naa gootte hordoftoota mee maaf dagaa. Wallahi billah hordoftoota keenya hedduu takkaan aare dhiisa. Maal jeen isin hima hedduu takkaan aare kiraameen maallaqa na jala hatte wii an kaameeraa achi ilaalle fuulee isuma garagaleet maan taa'e talitti jechuu jira. Ani akkamittiin Asitti kaameeraa amma keessa asitti beekte dubbachuun natti ulfaatte sila nama biraa taate egaa wallolla. Kiraameen irraa jalji sila nama biraa taate wallolla. Bas an gisee qocola taare bas numaan seeqaatumaan akkana jalaa jira. Mi'a anumarraa ostu jee maa namaa jirra osoo hin ditte amma firaa maallaqaa kanaaf jeetiin dhufe egaa. Mana namaatti akkaan siqqaanye isinin naan jette sanuu. Mana namaatti kan kaanye isiniin jaane. Taniif dhiifama naa goote amma. Amma ammumaan daranaa aree piraanki As baas baas dhiifama godhu hordoftoota. Awwali piraanki isin godhu piraanki hin godhin. Gahaadha. Nan godhu mana haala isaatti nan godhin asin godhu. Yoo na godhu garuu taraa walii dhiifama hin godhu. Aareen jira. Daawwattoota keenya hanga qophii biraatiin walii jechaa nu baay'ee. Baay'ee nagaan tura. Dhageenyu jiraadha.